na jalaa hafuu didda? Maali mee wanni ati na jalaa hafuu didduuf kun? Ansuma kanaan na gubee wallaahi laasii hedduu takka. Na jalaa hafii kalaas Abdallaa Mahammad. Kalaas fadhu na jalaa hafii. Argaa kee hin barbaadu. As booda kana booda maal narraa feeta iyyee? Sin fadhu siin jee sin barbaadu siin jee wanni ati narraa barbaaddu hin jirtu. Sirraa deeme mana keetii illee. Kana booda duba obboleessa hidhaan mana dachii jalaan na hidhuu feeta moo akkam na godhuu feeta? Aniin tun bar namarraa hin dhaldhe bineensaa miti. Saree miti bara obboleessa. Namni kabaja qaba. Dhalaan takka kabaja qaba. Alaikum warahmatullahi wabarakaatu jira jirtu isiniin jechaa kabajamtoota daawwattoota keenyaa salaamtaan tiitan onnee irraa kaatee bakka jirtan maratti isin haadha qabdu jecha eegaa akkuma isin agartanii har'allee dhufee deebi'eetiin jira maal qabattee deebitee jechuun keessaniin oolu wanni qabadhee deebi'ee egaa eegaa har'allee akkuma gaafa duraanii nallee arrabsitanii nallee arrabsitanillee homaa rakkoon qabu arrabni keessan homaatii miti akkuma isin agartan sani Fannisii fi Yuusuf ulaa cabsanii na baasanii alhamdulillaahi mana sanii baheetiin jira galanni kan rabbiiti maaliif jennaan eegaan mana sanii bahee shukrii shukrii hedduu takkaan rabbiin kiyya haa galatoomutti galfadhe maaliif jennaan lubbuu tiyya mana san keessatti rakkadhee akkan feenee fi akkan taane hunda naan jechaatuma nalleetumaa mana san keessa jiraachuu jira. Amma immoo garuu alhamdulillaahi na baasanii isaan amma bakka biraa nan geessine ijoolluma teenya bira na geessanii. Inshaallah ammallee Abdallaan na jalaan hafnee kunnoo akkanatti dawwalee Abdallaan ammallee na jalaan hafnee ni dawwalaa dawwaleeti mishaakila na kaa'u jira. Ani yaa'iin fadu yaa'ii jibbee namni wal jibbe ammoo wal gallakkisee wal biraa deemuunis bareedduudha. Silaa na dhiisee firraa anilleen akka fadhii tiyyaatti jiraadhee innilleen akka fadhii isaa jiraateellee rakkoon qabu maaliif namni tokko addunyaarra wal dararuunis faayidaa waliin qabdu addunyaarra wal ciquunis faayidaa waliin silaa wal dhiisee bareedduudha. Ani duraan yeroo duraatiif gizeen manaa deemu reengatte jechuudha. Mubaarak kiyya na bira dhiisee deeme fudhadheetiin deeme. Guyyaa lamadaa ammoo yaa'iin isaa hin dhaabbattu dubbiin isaa hin dhaabbattu bakkaan an jiru sanittillee na jala dhufee achittillee yaa'ina godhee Mubaarak narraa furatee deemee maaliif an mana namaatti mashaakila godhuun fadhu mana namaa keessa yaa'ii godhuun fadhu manaan jiru sanii sababa isaa sanarratti akkasi jechuunaa fi warri manaa sanilleen wal dhabbii keessa jirra ijoolleen teenya jechuudha. Namni tokko gaa biyya namaa keessa namni jiru yaa'illeen fadhu namaa wajjinillee wal loluun fadhu. Abdallaan amma daransaa keessa kutee kalaas bakkaan deemu hundatti na jalaan hafne bilbilaanis taanaan bilbileetii na hiraarsu jira qaamaanillee dhufee na dararu jira. Namni tokko eega wal biraa deemee wal jibbe yoo wal dhiisellee bareedduudha. Ani silaa na dhiise illee numaan fadha. Kalaas gaa inni waan na dhiisuu keessa Abdallaan cinqii fi kalaas rakkoo hunda na naquu fi walleessa jala biyya tana dhufee na fakkaatti. Ani kalaas amma hadhaawee lubbuu si tanaa jibbeewu lubbuu fi gaa abbaan jibbee jee waa karan fakkaannatti hin baasu. Akkaan amma keessa jiru kana keessatti akka Abdallaan kalaas lubbuu tii tana na baasee yookiin ani isaa harka waa tahee yookiin ani sababa isaatiin waa ta'u na godhu jira lubbuu tiyyallee baasuu fadhu lubbuu abbaa uumee qaba innummaan haa fudhatu guyyaan isaa yoo ga'e malee ka duraaniitu baalagummaa tiyyaan na godheewu. Amma immoo qaama seeraaniitiinis taanaan isinillee yoo dandeessan isin biran kutu Abdallaan qaalii keessan godhee akkuma amma duraa sanii yoo dandeessan koomantii jala barreessaa fi ilmoo isii kannii fi jaan yoo ammoo qaalii keessan godhuu didee ani karaa qaama seeraatis deemuu wallaallee kabajaaf hin dhiise inni kabajaa wallaalee jee akkasaatti wallaaluu yaada jirraayin ifirraa dhiisee ani nama kabajaa qabu akka feetanitti isin kabajaan qabdu jettee na arrabsitanillee keessa kiyya kan beeku rabbi baalagummaa tiyyallee akkaan baalagee ta'ee fi akkaan nama nagayaa ka ta'e kana beekus rabbi ani immoo garuu gama kiyyaan ifitti amantummaa niin qaba waa hundarraa ammallee deebitanii Yuusufii si baasee Yuusufiif baatee akkan jenne fannisii keessa jira. Yuusuf qofa osoo hin ta'in fannisi namni keessa jiru ani fannisniin amanaasi akka obboleessa kiyyaatti ilaala garuu Yuusuf illee akkasumatti ilaalaa gaa waan isin hin beekneef waan isin kun isinitti haariya ta'eef na shakkitanii nallee arrabsuu dandeessanii dhiifamaa wajjin nan arrabsinaa waliin arrabsu jirtanillee aadi rakkoon qabu an arraba keessanillee hin sodaadhu umaatii miti akka nama tokkotti jechu arrabni keessanis anaaf gorsa akkasiiti. Abdallaa dhugaan si hima ammaan booda bakkaan an jiru dhuftee yaa'ii goote taanaan ammaan boodaan safaataas hin beeku si kabajee si kabajee si dadhabe kabajaan abbaan hin beekne anilleen hin beeku kabajaan kintaalaa jaan abbaan luuqa deebisa ammaan booda siin kabaju bakkaan an dhufu jiru tana dhuftee yaa'ii goote taanaan ani namaan si tumsiisa. Dhugaan si hima Abdallaa keessa kukkuttee jirta an namaan si tumsiisa. Akka ati jireenya kiyya na golgoleessitetti anilleen si golgoloysuu wallaallee, maaliif ana dhiira jee si kabajee, akka nama tokkoottis obboleessa kiyya, akka jaarsa kiyyaattiin si laala. Saniifin si dhiisu jira. Amma immoo kabajaan saniis hin jirtu, kabajaan daangaa dabarte. Haqaan xiqqoon jaan udaan guddaa fiddii jaan makmaaksa Oromoo keessatti. Amma immoo as booda dhufte taanaan, mana san balbala mana sanii baate taanaan, namni kana sii kakachu jira, anumaaf isiitu walitti aanaa jeetiin nama sirraa dhorku jira. Adabadhu ta'i, viidiyoon tunilleen si bira geessii jeetiin yaada. Wallaahi viidiyoo tanallee maruu kaane eegaan mana keetii gabbee alhamdulillah jeetiin firraa jiraachuu. Wanni viidiyoo na marsiisee gama keessaatiin obboleeyyan kiyya kana cinaa dhaabbatanii fi hundi isaanii eessa jirtaa, sin amannuu, eessa eessarra geessee, bakka tam jirtaa, viidiyoo nuu marii yaada jaanii fi maree. Ati ammoo viidiyoon tiyatun si dhaqqabdi jeetii yaada, dhaamsi kiyya kun si dhaqqaba jeetii yaada. Atilleen viidiyoo tana gisee gartee deebii firraa deebisi. Ammoo dhiiga kee dhiiga sareef hin godhin. Ammaan booda sin kabaju. Anilleen akkuma ati nan kabajnaan kan tala dhalaan kabajne tanatti anilleen si kadhiiraa kanan kabajuu firraa si dhorka. Amma booda nama sitti reetiin akka ati hin nyaanne, akka hin dhuyne, akka ati ol kaatee gadi hin teenye si godha. Kabajaan abbaa wallaale anilleen hin beeku, garuu ammoo abbaa ilmoo tiyyaati. Ati gama tokkoonis nama biyya tiyyaati, sanumaan laalu jira. Taa immoo Abdallaa adabadhu, kabajaa akkanaatti wallaalinii taa'i. Liinaatu Abdallaa tumsiiseen hin bareeddu. Akkuma amma Abdallaatu Liinaa tume akkana jaan kanaa miti dubbiin tun, ni beeyta, biyya tana keessaas waan jiraa ni beeyta. Abdallaa Liinaatu Abdallaa tumsiisee dhiira itti fidee jechuunis maqaa kiyyaa miti, abbi abbaa Mubaaraki. Garuu ammoo siitu wallaalee abbaa Mubaarak ta'uu sii wallaalee, ilmoo tiyya qofa akkana sirraa fudhadhee, qaama seeraatiin sirraan fudhadhu, akkanattiin dhufee sirraa fudhadhee jechuu. Achiin booda balaa addunyaarra hin jirre si buusuu ta'a. Atuu gizee san booda ni adabatta. Namni kabajaan beekne anilleen hin beeku kabajaa ta'e. Abdallaa, dhugaan si hima, feetu jaaladhu, tafeete feetu tafeete wajji akka feete jiraadhu. Liinaa miti bara obboleessa tan ati ulaa itti qolloftee akka re'eetti uraadhaan midhaan ol kennitee fi uraan bishaan ol kennitee fi ani bar re'ee yookiin horii miti. Fittii mi dhugaa takkittii tanaanis intaluma namaati. Anilleen intaluma namaati, obboleessa kiyya. Akkuma ati nama taatee dhalattettiin anilleen baati sagalii dhaladhe. Garuu ammoo ati qixaaxa addunyaarra hin jirre kan mana keessa na hiitee ulaa na cuftee akka nama ra'ee dura harama yookiin bocola kaayuutti jechu ulaa narraa bantee ati fiddee hoo nyaadhuun tal jettee na dura keessee na arrabsaa ol seentee gabbaatu natumaa akka feete na gootu sanii miti. Amma booda nalleen agartu, as booda ijattillee nan agartu. Ani immoo sumaan arga, namallee sittiin bita. Amma booda eega kabajaati wallaalte, dhiira akka ta'e tagarteemi ta afaanii funyaaniin ciccittuu siyaastu saniin si bituu ta'a. Abdallaa, dhugaa feetaati, dhugaa dhiiraaf hin taatu. Ammaan booda ammoo ilmoo tiyya qofa naa kanni tolaan, osoon awwala nama sitti hin finne ilmoo tiyya naa kanniiti. Yoo ati ilmoo hin kennuu jette, qaama seeraallee sin geessu, nama akkana sirraa fuudhuu jira sii kana jechu. Suma ka dhiiraa ka akkasitti onnee onnitaa qabu, mudiiraa qabu, ka akkasitti onnee mujrimaa qabu, dhiirallee hidhee mana kanatti tumsiisee anallee akkasitti dhalaa qixaaxe san garteemi. Onneen akkasii dhiirummaa miti. Garuu jaarsonni kabajan malee firraa si dhorkuu si wallaalle, kabajaa ta'eeti malee firraa si dhorkuu si wallaalle. Gaa numa jaarsa gaayati akka feete taatu, silaa jaarsa biyya tana keessa wal fuune taateehu, silaa jaarsa biyya namaa kana keessa wal fuune taate, arra si jala gadi hin ja'u, mataa qaqqabadhee garteemi ati nan tumtu. Kabajaa gaanaa fi ati akka namaatti gaa biyya namaa keessa wal hin fuune, biyya wal fuune, haadha abbaa keenya dura teenyee wal fuune. Sanumaatu gaa xiqqisho na qaanfachiisee mee baalageen tahuu jee malee, qixaan an jarjarus ni beekta, qixaa ati jarjartullee if beekta. Amma immoo garuu kabajaa biyya wal fuudhuutirraa isin dalagu. Feenu biyya walaa fuunu, feenu asii walaa fuunu, feetu dachii fi samii keessa walaa fuunu, as booda kabajaan hin jirtu. Siif fixee, kabajaa si qullisee, waa'uma kabajaa teessanuu naaf si jidduudha siif fixee firraahin si dhoorka. Yoon an boru ganama akka ati hin duune akkan jiraanne sin goone alliinaa miti. Garuu waan na dhibee jira. Wanni namni na dhibe ammoo Mubaarak, qixaaxa ati na qixaaxxee addunyaa gubbatti aana ta dhalaa tana azabdee akkasiiti. Obboleessa kiyya, bar atiin kun na jaalattee na jaalattutti hin jirtu, na jibbitee na jibbutti hin jirtu. Waanii keenumaa wallaale. Khalaas, ati addunyaarra liinaa qixaaxxeetuma jaartii biraa fuudhuudha jechuudha. Sammuu teetitti fi takkitti tana dhugaa. Liinaan ati addunyaarra qixaaxxus hin jiru. Dhugaan takkittiin sii obboleessa kiyya, akka nama tokkootti mana keetii sirraa deeme. Mana keetii sirraa bee, maal keetu narra jira? Akka namayyuu arkusanittiin. Uffata kiyya qofa fudhadheen waan kee takka sirraa hin xuyne baran. Waan kee milmee takka sirraa hin xuyne. Dubai maaliif nan dhiisne? Maa na barbaadde obboleessa? Siin fadhu kalaas firraa na dhiisire. Wannummaan ganda keessa olii gad deddeemtee nama kaanii kaan qabattuuf hin jirtu. Namni ati qabattuus hin jirtu jaaladheetiin bahee mana sanii dhiira jala hin baane amma immoo alhamdulillaahi garuu lubbuu tiyyaan baraaree lubbuu tiyyaan baase. Yooliif narraa dhaabbatte hoo maalumaa akkana gubee si affeere jaalattee ni qabda ta jaalattu. Deemsan jala deem ka obboleessa. Liinaarraa maal feeta? Liinaarra maaltu si jira? Mistira kiyya baastee ettee bara obboleessa halkanii guyyaa na dhaabbisu jirtaa bari riiba na dhoorkitee sa'a 24 jechuu akkaan ani hin nyaanne akkaan hin dhuyne na gootee jechuu numaan jiraa qofa. Coraa narra fixxee hiriyaa tiyyaa gad na gootee bara obboleessa asii fi asiin waan ati na baaste laalimee dhuuqa. Kun hin jiru amma immoo garuu liinaan mana keetti deebitee ati akkasi cafee Abdallaa hojii narratti. Yoon an hanga ati qixaaxa addunyaarra na qixaaxxe kana sin qixaaxin wallaahi alliinaa miti. Maaliif jennaan kabaja ati hin beekne hin beeku, jaalala ati hin beekne hin beeku, biyyummaa ati hin beekne hin beeku obboleessa. Waan takka illee hin beeku. Siif taanaan naamusa keetti jiraadhu adaba fi godhiitii akka dhiiraa deemu. Balbalaan an jiru baatee liinaan mee jettee akka dhuftee mashaakilan uumne. Akka dhuftee dubbiin uumne. Takkittii tanaan sii hima an dubbii siin fadhu dubbii tee coraa narra fixxee hiriyaa tiyyaa gad na goote. Ni beektaa? Saniifuu siran siraataan deemu obboleessa kabajaadhaan deemu. Lubbuu abbaan eegeetu amata eegaa jaanta abbaan hin eegne immoo amata hin eeydu. Lubbuu tee yoo ati eeguu baattee as booda liinaan eeyduus hin jirtu. Liinaan si kabajee shuruuruu si gootee abbaa ilmoo tiyyaa jettee kaate halkanii guyyaa na cafeeyxee bishaan na rabxee akkan taanatti harka akkanan na hiitee mana kana keessa na qixaaxxee obboleessa akka saree na hanqiste sareelleen kabaja qabdi karaarra ol galtee mana namaa jala ciisti laal sareen obboleessa saniifuu liinaa kabajaa dhoorkitee ati saree gootee saree gaggootee xiqqeessitee akkatti addunyaa irratti dhiiraa nan jalan bahin dhiiraa nan quban qabne Yuusuf jala baatee jettee ati maqaa naa buuste rabbiin Akkam si haa godhuu sin jaa waa takka illee siin hin jiru garuu galatoomi kana hunda caalaa wanni inni siin jiru hin jiru galatoomi. Galatoomi hedduu takka maaliif hin galatoomi siin jee jaalalatee osoo hin ta'in addunyaa irratti kana na qixaaxuu keetiif biyyaa na fiddee na qixaaxuu keetiif saniifuu galata guddaa hedduu takka naaf galatoomi. Garuu ammoo bakkaan an jiru amma booda hin dhufin. Maaliif na jalaa hafuu didda? Maali mee wanni ati na jalaa hafuu didduuf kun? Ansuma kanaan na gubee wallaahi laasima hedduu takka. Na jalaa hafii kalaas Abdallaa Mahammad. Kalaas fadhu na jalaa hafii. Argaa kee hin barbaadu. As booda kana booda maal narraa feetayyee? Sin fadhu siin jee sin barbaadu siin jee. Wanni ati narraa barbaaddu hin jirtu. Sirraa deeme mana keetii illee. Kana booda duba obboleessa hidhaan mana dachii jalaan na hidhuu feeta moo akkam na godhuu feeta? Aniin tun bar namarraa hin daldhe bineensaa miti. Saree miti bar obboleessa. Namni kabaja qaba. Dhalaan takka kabaja qabdi bar kabajaan hanqistee ati mana keessa na hidhuudhaaf ammallee deemtee na barbaadda. Hin jiru san hundi godhi gaa Abdallaayyee. Haasawallee isinitti hin dhadheeressu obboleeyyan kiyya. Wallaahi hedduu takka naaf galatoomaa warri na arrabsitanii fi warri na arrabsutti hin jirrellee. Amma immoo Abdallaan akka balbala tiyya hin baane bichiti. Akka maqaa kiyya nan kaasne bichitiin barbaada Abdallaa Mahammad. Saniifuu assalaamu alaikum.